jirtan kun wal falmii paartilee morkattoota filannoo marsaa jaafaa bara kana filatamu sababeeffachuudhaan OBN qopheesse kan marsaa saddeettaffaati. Marsaa saddeettaffaarraatiin istuudiyoo keenya muummicha magaalaa adaamaatti wal falmuudhaaf paartileen afur asitti argamanii jiru. Mata dureen har'a irratti paartileen wal falman galii walitti qabuu fi sirna daldalaa irratti xiyyeeffata. Har'a wal falmuudhaaf asitti kan argaman paartii sochii bilisummaa Oromoo irraa obbo Tashaagar Araggaa, paartii Hibir Itoophiyaa irraa injiinar Zallaqaa Radii, paartii Badhaadhinaa irraa aadde Maskaram Dabbabaa fi paartii Tokkummaa Biyyaalessa Itoophiyaa irraa paastar Bayyanaa Dassaalenyi jalqaba waamicha OBN isinii taasise kabajaan fudhattanii wal falmuudhaaf asitti waan nuuf argamtaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Baga nagaan dhuftan. Wal falmiin kun marsaa yookaan immoo kutaa sadii qaba. Kutaa jalqabaatiin tokkoon tokkoon paartii daqiiqaa shan shan qabdu. Daqiiqaa shan shan isinii ramadame keessatti ejjennoon paartii keessanii mata dureen wal falmiif dhiyaate irratti qabdan kan isin itti dhiyeessitan yoo ta'u, falmisiisaan gidduu hin seenu. Marsaa yookaan immoo kutaa lammaffaa irratti tokkoon tokkoon paartii daqiiqaa 15 qabdu. Yeroo kana falmisiisaa biraa gaaffiin isinii ka'aa. Isinis paartii barbaadaniif gaaffii akkasumas qeeqa dhiyeessuu dandeessu jechuudha. Kutaan yookaan immoo marsaan sadaffaaf inni xumuraa immoo yaada gudunfaa kan isin itti dhiyeessitan yoo ta'u, tokkoon tokkoon paartii daqiiqaa 15 qabdu. Qeeqa kee irratti gaaffii isinii kee irratti deebii kennuudhaan paartii keessan yeroo isin itti beeksistan ta'a jechuudha. Egaa wal duraa duubaaf akka nu mijatutti kanattaan isin gara wal falmiitti otoo hin deemin dura carraa kaastu. Carraa booda abbaan carraa argate sun tartiiba sanaan yaada isaa dhiyeessaa deema jechuudha. Akkaataa isin carraa kaastaniin yaada isaa jalqabaa daqiiqaa ramadameef shan keessatti kan dhiyeessu paartii Tokkummaa Biyyaalessa Itoophiyaa ta'a. Daqiiqaa shan qabdu itti fufuu dandeessu. Galatooma OBN, lammii biyya Itoophiyaa keessa warri jiraatan, warri daldaltanii hojjettanii biyya keessanii fi mootummaa keessaniif kaffilattaniif tajaajila addaa kennuudhaaf isin malee mootummaan dhaabbachuu hin danda'u. Galiin barbaachisaadha, daldalli barbaachisaadha, oomishni barbaachisaadha. Kana hundumaafuyyuu hirmaannaa keessan waan sinirraa barbaannuuf filannoo kanaafis hirmaannaa isin gootaniifis galateeffachaa amma karaa yaada kiyyaatti ittan deebi'a. Daldala jechuun mootummaan kan ittiin jiraatu yookaan ammooyyuu diinagdee jechuudha. Diinagdeen kun qabxii sadeewwan qaba. Tokkoffaan siyaasas of keessaa qaba. Lammaffaan isa ikoonoomii hawaasummaa kan wal qabateetti deema. Diinagdeen kun daldala laala. Daldalaan malee diinagdeen biyyaa guddachuu hin danda'u. Warshaa soo dhaabbate, albuudni soo ba'e daldala keessa gala. Daldalli kun immooyyuu yoo haara seera qabeessa ta'een yoo itti fuufe malee biyyi hin jigdi. Galiin murteessaadha. Galii kanaaf immooyyuu itti amanamummaan barbaachisaadha. Waan tokko jechuun barbaada. Kan mootummaadhaaf ta'u mootummaadhaa kaffalu, kan waaqayyoof ta'u waaqayyoof kaffalu jedha macaafni amantaatu. Kanaaf waan daldaltanii waa irraa argattan, waan bu'aa irraa buufattan mootummaa keessaniif kan isin bulchuuf, biyya keessaniif, misooma keessaniif waan ta'uuf biiroo fayyaa, biiroo barnootaa, raayyaa ittisaa waan nu barbaachise hunduma irrattuyyuu kaffaltii fi hojii san ittiin adeemsisuudhaaf galiin barbaachisaadha. Galiin kun immooyyuu mootummaa dhaabbate saniif kiisa keessaa qofaan dhumatti kan dhufu isinirraa maddisa. Kanaaf madda kana immooyyuu mootummaan mijeessuu qaba. Daldala hundumtuyyuu warri daldala keessa jiru eeyyama daldalaa baasee hojiitti galee hojiisaa hojjechuu qaba. Eeyyama daldalaa oduun baasiin namni hojjetu hattooma bira hin dabarsin akka hattoomaatitti ilaalla. Kanaaf biyya isaati irratti hoo jiraatu lammii isaa gargaaruudhaaf, biyya isaa gargaaruudhaaf warri hojii kanatti garee warri daldaluu calqabe heeyyama daldalaa baasuu qaba. Kanaafuyyuu mootummaan immoo kan godhuu qabu, wanni inni raawwachuu qabu daldalli akka baasan, daldalan akka daldalaa eeyyama daldalaa baafatu miidiyaadhaan duuka bu'ee mariisisee hawaasa isaa barsiisee leenjisee leenjii kanaaf immoo miidiyaan haala guddaadhaan gaggeessee ogguu san hundumtuu eeyyama ofii baasa jechuudha. Eeyyama baafnaan daldalli itti fufa jechuudha.
akkaata gibiratti sassaabamutu adda duree ilaalamuu qaba. Biyya keenyatti ka'umsi isaatiyyuu waa'een daldala keessa hoggaa galuu hoggaa 27 fi ittuma fufee hoggaa 30 ta'ee jira amma akkaataan gibira itti sassaabamu xiqqoo ol ka'aadha. Parsantii 15 vaatii jedheetti namni miileenni tokko vaatii kaffaluu oduu qabu vaatii kana dheefaa fi nama 100,000 hin kaffalu. Kanaaf vaatiin isaa ol ka'aadha. Vaatii isaa gadi buufna. Akka paartii keenyaatitti parsantii 7 goona achumaan walumaa galatti deebisuun barbaada. Kan gibiraa mooyyuu kan irraa argame parsantii 15 goona 30-35 hin goonu. Aksiyoona dhaabbata ta'e mooyyuu 30 kan ta'e san 15 goona isas. Maalifii gidduu kana keessatti galii sassaabuudhaaf rakkoon addaa uumaa kan dhufe tokkoffaa warra ooditaraati, lammaffaan warra tilmaamu. Warri tilmaama isaanii haala gaariitiin hin tilmaaman achi keessatti waatu hojjetama. Ooditaroonni daqiiqaa tokko qabdu waan ta'eef akkasitti ittiin deemu. Kanaaf nuti oduu filatamne haala imaammata isaa haala gaariidhaan biyya kanaaf kan ta'u, lammii keenyaaf kan ta'u, addunyaa keenyaaf kan ta'u jennee teechifnee jirra. Haala seeraaf seeraan hojiitti warri galee hundi, daldalaa warri ta'e hundi bifa ittiin daldalee ta'u qabeenya isaatti dinagdee isaa ol giddusii danda'uun haala isaa bifasanii mijeessina. Hundumtuyyuu warri daldalaa keessa galee eeyyama daldalaa baasisna. Galii akkaataatti sassaabamu haala isaa mijeessina. Miidiyaanaan sirriitti leenjii kennina. Miidiyaan murteessaadha biyya kanaaf. Namni baratu malee waa godhuu hin danda'u. Namni waa godhu malee waa godhus hin danda'u. Daldaluu qaba. Yoo daldalu mooyyuu leenjii argachuu qaba. Muuxannoo argachuu qaba. Kanaaf amantummummaadhaan hojii isaa akka galmaan ga'u nu mootummaa yoo taane duuka buunee haala isaatiin gaggeessina. Galatoomaa, daqiiqaan isinii ramadames xumurameera. Ittaansee ejjennoo paartii isaa mata duree falmiif dhiyaate irratti kan dhiyeessu paartii sochii bilisummaa Oromoo daqiiqaa 5 qabdu itti fufuu dandeessu. Galatoomaa, kabajamtoota paartii sochii bilisummaa Oromoo hordoftaniif akkasumas immoo kan bakka hundumattuu nu dhaggeeffattan kabajaaf galata guddaa isinii qabna. Akkasumas immoo OBN sagantaa kana qopheessuudhaan haala akkanaatti nu affeeree akka nuyi sagantaaf karoora qabnu ibsannu haala nu mijeessuudhaan waan nu godhaniif galata guddaa qabna. Asuma taansuudhaan haala adeemsa sochii bilisummaa Oromoo keessumattuu haala galii funaannaa fi ashuura adda addaa funaannachuu irratti karoora bal'aa fi sagantaa guddaa qabna. Akkuma beekamu bu'urri guddina biyya tokkoo galiidhaaf ashuura adda addaa mootummaan uummata isaarraa funaannatudha. Kana jechuun mootummaan tokko dhaabbachuu isaatiif kan mirkaneessu inni guddaan ashuura adda addaa saba isaarraa funaannatu. Isaan biyya isaa guddisuu danda'a. Raayyaa ittisa biyyaa guddisuu danda'a. Uummata isaa karaa itti cufame karaa itti banuu danda'a. Barumsa bakka barumsi hin geenyellee itti banuu danda'a jechuudha. Kana jechuun duraan dursinee nuyi kaayyoof sagantaa guddaan nuti qabnu uummata keenyaaf uummatichi misoomaa ta'uu isaati. Kana jechuun uummatni misoome tokko biyya sana misoomsuu danda'a jechuudha. Sagantaan keenya inni guddaan biyya kana kan misoomsu uummata achirra jiru jechuudha. Uummatni biyya sana keessa jiru gaafa baay'ataa dhufu, gaafa jireenya isaa tasgabbaa'u, gaafa nagaan bahee nagaan galuun mirkanaa'aa fi deemu baay'ee misooma jechuudha. Fakkeenya kana Chaayinaa fudhannee ilaaluu dandeenya. Chaayinaan galiin isaanii inni guddaan inni dursitee isheen keessu uummata seerraayyuu. Uummatni sun baay'ina guddaa qabdi. Akkuma kana galiin isheen argattullee uummata sanarraa argatti jechuudha. Kanaaf nuti akka sagantaa keenyaatti akka karoora keenyaatti uummata keenyaaf sagantaa guddaa qabna. Sagantaa guddaa sana keessaa jireenyi uummata sanaa akka gaariitti eegamuu fi akka qabu uummatni sunillee baay'ina isaatiin tilmaamamee wanti mijachuu fi qabu akka mijatu karoora adda addaa qabna. Kanarratti gara boodaatti deebinee haasa'uu dandeenya. Galii kana gaafa ilaallu
galina notifi gali federalay ne dola matta danko ne ilalu dandenya galina no ga fejennu nannon tokko sabasara kan funanu yechuda nannon tokko sabasara funane ni kufata isa kufate sanammo gara federalat olge saychuda ni jalqaba ni lamataammo kan federalat kan addan basne ilalu barbaachi sad nannon tokko sabasara kan funane sana kunun fateti gara federalati gafagesu inni federalammo nanno fakkenyaf biya kana kessajiran nanno kurnan sana funane nanno sana frapsaychuda amero amma wofdanne lalle kun yero walmake jirutti ilalla federalille nanno to ko kessagale ofin mallaqa sana okan ashura sana okan taksi sana itti funanutu mulata kunille akasiratu ni hawina gara fulratti kesumattu wagadi gidami torban darban sana keset rakko guddatu mudatu biyetti kana kesetti hala ashura okan taksi funanu kana kesetti motumman le kana tasgabbesu hindandeñi garu kana boda hali federalati fi hali nanno akawalin wali kesa sene hino jenne nimije sayenne abdanna kesumattu gali federalli nanno kesetti dakika tokko qabdu nanno kesa sene funanu sana kesa ta mafakenya funanno oromiyara warshan guddan tokko jira yojenne federalli nanno sana kesa sene gafa waasana funanu nanno nimmo ay anatu tabbo majed gafa ni nanno federalli mona dufe lakki anatu tabbo majedu giddu kanatti qamni taksi sana kaffalu kan gibra sana kaffalu suni ni rakkata sana funanu daf bayra ko guddatu mudachature kanafille federalli nanno kesa akkar kabafatu gadicimsine hojjenna kunille barumsan barumsa kennudan warri barumsa warri wasana kaffalanu malifa akka kaffalanu esa akka daku akka jarri hordo fanuf barumsa le kennu marbaachi sara jenne amanna kaya saganta karura kenyati kanma walqabate daki saatini sene ramadame tumurame jira masha itanse daqiqa ramadame fshan ke sette jenno party sa matdore wal falmi fdiate ratkan eso party badad inati ete fofu dandesu kala toma kabajamto to matto ta biye kenya baga filanno marsaja fadaf nugei jechum barbada itanse sector rigali fi daldala imala badadina biye kenya mirkane sudaf reformi taxi fi daldala gahum safi kulkulina qabu fayedamudan mullata badadina walo galmangauf hojjecha akajir nibeka saganta foyeinsa bulchinsa taxi fi daldala keisatti bulchinsa gari mirkane sudan keninsa tajajila kenya foyesun iddo gudda qaba wanteef hojimata badafi krasa sabduma reformi taxi kenya irratti mita gesisan maddasan iragoksun public service ofittamane hoji isaga gesu dandau horachufi tajajila kenya foye sudan etiqufinsa lamile dugomsun barbachisa akate bartin badadina niaman filanno marsa jaffa yomo ati dimota kana ni dugoms fayedumumma ummata kenya ni mirkanes kana kesat dandetti rawachi summa kenya cimatau fi namusni rawatto takenya daran olana akkatau gurmains barbachisa jijirama milke sudandan partin kenya hojir ni olcha daldalto ta seran sera taxi fi daldala kabajun fakenya tau dandan filachun bekamti kenun galmagains imala baladinaf ni hojjet partin baladina maramatto yumma ke sabawdan guddina dinagde sadarka itti anutti cewuf misoma taksi ratti tiyefanno addan hojjetamu akkaqab niyaman kanafu hojimata seerota fi qajeelfamota hoji kana saffisisan hala qabatama biye kenya fi addunya bu reefachun sakatae foyessa niyade partin baradina biye gargarsan liqidani fi deggarsan guddatti addunya kanarra hinjirtu jede aman kanaf biyikeñ
galii dinagdee maddisiisu dinagdeen ishee maddisiisu keessaa gibiraaf taaksii ga'umsaan sassaabuudhaan gaaffii misooma ummanni ishee gaafatu deebisuu akka qabu amantaa guutuu waan qabuuf xiyyeeffannoo addaan gibira sassaabee misooma hawaasni bal'inaan irraa fayyadamuuf ni oolcha. Imala badhaadhinaa kan dhugoomsuuf hojiilee daldala seeraan alaa kontiroobaandii fi waliin dhahiinsa taaksii irratti taasifamu miidhaa isaan biyyaa fi lammiilee irra geessisuu danda'an guddaa akka ta'e haalaan waan hubatuuf xiyyeeffannoo addaan ni hordofa ni to'ata akkasumas olaantummaa seeraa daldalaa fi taaksii kabachiisuuf ni hojjeta. Addunyaan qaroome yookiin biyyoonni guddatan keessatti gibiraa fi taaksii amanamanii kaffaluun mallattoo ammayyummaa mallattoo qaroominaa fi mallattoo jaalala biyya isaaniitiif qaban kan itti ibsanidha. Kanaaf paartiin keenya hojimaata daldalaa fi taaksii keenya addunyaa waliin wal dorgomaa akka ta'uuf tokkoffaa riifoormii taaksii fi daldalaa cimsee hojiirra ni oolchaa seerota taaksii fi daldala keenyaa yeroo yeroon qoratee fooyyessaa ni adeemaa sirna gibiraa fi taaksii ni ammayyeessa maddoota galii ni babal'isa kaffaltoota gibiraa fi taaksii hubannoo uumuu cimsee ni hojjeta. Daqiiqaa tokko qabdu. Yakka gibiraa fi taaksii irratti hojjetamu ittisuun qindoominaan ni hojjeta. Sirna taaksii elektirooniksiin beeksisuu hojiirra ni oolcha. Galii mootummaa dinagdeen biyya maddisiisu si'aayinaa fi ga'umsaan sassaabee hojii misoomaaf ni oolcha. Dhumarratti paartiin badhaadhinaa dinagdee goroo tasgabbii qabu dhiibbaa liqii gara fuula duraa kan isa yaaddessine egeree dhalootaa itti aanuu kan milkeessu hojimaata daldalaa fi taaksii beekumsaan hoogganamu ijaaruu irratti amantaa cimaa qaba waan ta'eef paartiin keenya dhaloota itti aanu horata malee idaa hin dhaalchisu. Obbolummaa sabdanees badhaadhina waloof paartii badhaadhina filadha. Tolee, daqiiqaan isin ramadames gara xumuraarra ga'ee jira. Itti aansee ejjennoo paartiisaa mata duree falmiif dhiyaate irratti kan dhiyeessu Hibir Itoophiyaati. Daqiiqaa shan qabdu itti fufuu dandeessu. Galatooma hordoftoota filannoo kanaa fi hirmaattoota filannoo jaaffaa kan ilaalaa jirtan uummanni Itoophiyaa hundi keessan karoora keenya ilaaltanii karoora amma dhiyaate hunda isaa ilaaltanii kan isinii fayyadu kan naa taa'ettan filachuu akka dandeessani waamichan dhiyeessa. Paartiin koo paartiin Hibir Itoophiyaa daldaltootaaf karoora guddaa qaba. Yoo daldaltootaaf karoora guddaa qabaatu karoorri nuti qabnu biyyaaf maal fayyada kan jedhu tokko tokko dhiyeessuu yaala. Kanarraan kan ka'e hojii daldaltoota daldalli yoo guddatu daldalli yoo cimee deemu faayidaa maalii qaba kan jedhu dhiyeessine jechaadha. Tokko gaafa daldala kana jabeessinee gara fuulduraatti yoo achi cimsinee geessinee waa guddaa arganna. Kana keessa tokko hojii dhabiinsa biyyattii hir'isuu dandeenya jechaadha. Karaa biraatiin humna biyyaa keenya ni jabeessina. Biyyi keenya guddaa taati. Kanarraan kan ka'e tokko tokkoon dhiyeessina jechaadha. Humna daldaltootaa akkamitti jabeessuu dandeenya? Humna daldaltootaa yoo jabeessine maal argana kan jedhu ilaalla jechaadha. Tokko humna daldaltoota haala adeemsa amma deemamaa jiruun tokko hayyeema daldalaa nam tokko baasuudhaaf adeemsa inni deemaa tureen ammas kan itti adeemaa jiru faayidaa kan hin qabne yeroo dheeraa kan fudhatu ilaalamee daldaltoonni daldala sodaatanii daldala jaraa cuufanii hayyama jaraa deebisanii kan manatti galanidha. Kana fooyyessuudhaaf Hibir Itoophiyaan waa baay'ee dhiyeessee jira. Kana keessaa fakkeenyaaf daldaltoonni tokko haala gaariitiin sodaa malee gibira kafalanii biyya isaanii akka guddisan adeemsi amma jiru kun adeemsi hidhamaa kana hiikamee karaa gaariitiin akka deeman yoo hayyama baasan
gafin addadda jiru wan intani gafi wan intani kasudan daldaltonni fedidan gara daldaltota gara daldala akademani gargar sani gona ichada kanarran kanke gafa daldaltota kan cimsine jara gargar redemnu tokko barumsa biye kenya gibiran kan gali addadatin argamurani kanke mana barumsa motumman kenya mana barumsa cimsa mana barumsa kun manni barumsa kun immo jolle gaggari umudanda karabiratin fayyaratinu jeta daldaltoni gafa gibira akka fedi salanitin sodad aron tane fedi dan hala seratin akka kafalan kan godu sera qabna sera kan kan kay fayya nijejebesina karabiratin warsha addadda biye kan keset akka umame jabate de munigona karabiratin karan ijarame qotebulanif daldaltoni hida gari akka qabatani qotebulan wan barbaachisate akka diesu daldalan mo wan barbaachisate gara biyalatisto biye keeset rapso akka dandau karani wojeta ichalak galidan karabiratin hida addadda hidudan kana kama abbayratta mojetama jiru hida gudda hidudan biyetti guddisuni danda hidan kunimmo kara qonnatin kara ibsatin faydani kenna ichala hala kanan ibri etiopian daldalto tajebesudaf gara dudubatti tidebine wan ibsinu wabayejira kanarran daldaltonni fedidan biye kana kesef gibira kakafalan qara rat tulame jiru kana hirrifne biyi umman daldalan sodad ise biye sa jalate akademu nigona ichat kanarran kan kay hibri etiopian kesattu kara galitin adem samma motumman badadina de tidema jiru dogogoro gudda qabaye de yada dogogoro kana irrisudan dogogoro ballesudan barumsa kennudan daldaltonni biyesani jalatani fedidan hojjetani fedudan bakka gibiratti latani biyesani tigudisani gona enyanna yada kenya kana gara dudubatti nibsina malaton kenya hababoda kan darara fulbana ratibi keluda darara dukan hababu filachudan hibri etiopia jebesudan garamutummat fidudan biye kesen gudisu akadan deseni wamchen goda galatoma tole daqiqan seni ramadames gara tumurarrage e jira partilene arfano yada kesen daqiqa seni ramadame shanshan kesatti ejendo parti keseni estani jirtu galatoma itanse falmin kenya garamarsa lamafat jechuda marsa lamaffa kanani yadasa jalqaba kan e su parti tokuma bi yale sa etiopiati daqiqan sini ramadame daqiqa kudashani falmisisanis asi gafi tokko sini esa sinis gafi parti lebar badani esu dandesu me aka parti tokuma bi yale sa etiopiati yo filanno kanan filatamtani sirna galimoto mauliti qabu akamittin fo yesu da filanno mali qabate du fera parti kesen galatoma parti kenya yanni adda qabate dufe akoli galatitti ademsa hoji harum sudan itidema isan duratti galisa sabun duratti dura eyema daldala bifa itin bafamu isa sirresa namni tokko daldala kesa galun duratti eyema basu qaba gurgurta kesa galun duratti hala sa saganta qobbe fate daldala eyema daldala bafachu qaba dura iddo ko befata isabode heyema daldala basa isafis iddo mijate magallichi magal bulchisni magala hala daldala kana tingagesu iddo hoji ite gamo ijare o qabates yo shelis qabate dura isa jirata daf iddo kana qobbesa isabode daldala heyema daldala sabasa namni daldalu namni hojechu barbadu moyu krefachus danda wan barbade ratti dalagu danda isa ogago damu hundumtu namin nam kamiyu eyema daldala odumbasin ojitti galun qab bakasanitti samun ke samichi kanjiru magala tokotoko ke satam magala adamarra tudufranne namni kumni shantamni yo eyema qabate namni kumni shantamni eyema qab kun hifa malifi falmi kana kangagesinu boru malitti galu qabna kanjiru kana ka damba fannufi eyema daldala sabafate oji setti tirgagale
gara galii kaffaltiitti oggaatti oggaa dhufu mooyyu tilmaamni tilmaamamu akkaataa hojii itti hojjete itti tilmaamamu qaba malee tilmaamni isaa ol ka'ee jiraataa biyyaa kan baasu daldala isaa kan isa cufsiisu ta'uu hin qabu. Amma kan godhamaa jiru warri tilmaama tilmaamu faayidaa ofii mijeessanii giddugaleessa godhuudhaan maal wanna dhoksaa hin qabne magaalaa tokkoon tokkotti akka Itoophiyaatti dura deemne kana hin arganna. Warri kana tilmaama tilmaamu warri heeyyama daldalaa erga baafate booda mooyyuu warri baatiidhaanis iddoo tokko baatiitu jira iddoo tokko baatiin hin jiru. Kanaaf kaash rejistarii namni hin qabu hin jira namni hin qabne hin jira. Akkaataan itti daldalamu immoo waggaa sanitti kan kaash rejistarii qabu sun gatii ol ka'aa ta'a kan sanii mooyyuu gadi bu'aa ta'a. Kanaaf gabayaan gaggeeffamaa jiru ka'umsi isaa sirrii muti. Inni sirraa'u qaba. Akka paartii keessanitti taaksiin yoo filatamtan. Taaksii hin dabaltu moo yookaan gibira jechuu kooti hin xiqqeessitu moo akkaataa amma jiruun akka itti fufu gootu. Nu akkaataa amma jiruun itti fufsisu lammii keenya giddu galeessa kan godhe haala hojii itti hojjetamaa jiruun vaatiin oo jedhamu parsantiin 15 kan jedhamu kuni akka namni daldalaatti hin galle akka hojiitti hin galle akka saamicha keessa galu gaggeessa parsantii 7 goonaan yookaan 5% goonaan nu hin xinneechin hin xiqqeessina gadi buufnee ta'u maaliif namni 100,000 kan vaatii kaffalu yoo jiraate namni daldalaan immoo 200,000 yoo ta'e 200,000 saniyyuu gatii gadi buusuudhaan kaffalchisu nu wayyanu. Parsantii 2 jennu 3 jennu hanga 5 hin deemne jennee yaanna maaliif yoo isa ta'e daldalaan hundumtuuyyuu. Kaffaltii kaffaluu danda'a baatii haala sirriidhaan amantummaa isaa fudhatee hojiirra oolchaa baatiin kun ol ka'uu isaatiin 15 ta'uu isaatiin namni hunduu bosana keessa galee jira dhoksaadhaan daldalaa meeshaan oduu jiru hin jiru jedha maaliif baatii sana akka hin kunneef akka hin cirreef amma hin gala jedheetu mootummaa yaadaa jira malee galiin hin galle alatti hafee jira maallaqni ala jira maaliidha ogaa jenna tokkoffaa baatii. Ol ka'uu isaatiin lammaffaa gibirri ol ka'uu isaatiin sadaffaa warri tilmaamuu mooyyuu warri kaash rejistarii hin qabne warri tilmaaman tilmaamuun yoo wayiitti kenne gatii xiqqeessaaf yoo itti kennuu baate gatii ol kaasa kanaafuyyuu namni dhoksaadhaan daldalaa jira eeyyama daldalaa namba imbaasiin faa hojjechuu ni danda'u hin jedhamas waan beeknuufi. Kanaa paartiin keessan gibira hin xiqqeessa. Gibira hin xiqqeessa. Gosa adda addaa jechuudha. Gosa adda addaatiin. Yoo xiqqeesse malee biyyi kamiyyuu addunyaarra oduu deemne gibira akkanatti guddatee Itoophiyaarra jira. Tole kan biraa sirna gabaa wajjin ol qabatee oomee paartiin keessan maal hordofa gabaan bilisa ta'uu qaba jedhamoo giddu seentummaa mootummaa jiraachuu qabaa jedha. Gabayaan bilisaan hojjetamuu qaba namni bilisaan hoo hojjetu kan bitu bilisa jechuun vaatiidhaan bita vaatiidhaan bita jechuudhaan vaatiidhaan gurgura seera qabeessa ta'a seeraan deemama. Bilisa jechuun kana keessa galee garuu kana sitti murteessu kanas naa godhi kanas sii godha an jedhamu kuni kana keessaa hin baafnanu tokkoffaa warra hojii mootummaa keessa galeetoo biiroo daldalaa irratti lamadame giiloo gadii irratti lamadaman dura madda isaanii guyyaa qaxaraman irraa calqabee qabeenya isaanii isa kattaa ilaalla hin galmeessisne isa darbeetoo daldalaa caalee gamoo nama qabutu jira. Daldalaa caalee V8dhaan nama deemutu jira dhoksaadhaan wanni hojjetamaa jiru jira biyya kanarratti ani hin jirretti jira maal dhoksina harki mootummaa keessa warri biiroo galii keessa hojjetu harki isaa daldalaa keessa jira isatu daldalaan warri hojii keessa hin jirre daldalaan jiru iyyeessa ta'ee jira kan dureessa ta'e galiirra warra hojjetu kan dureessa ta'e daldalarra warra hojjetu kan dureessa ta'e bulchiisa magaalaarra kan hojjetu kan dureessa ta'e kaabinee gandaarra kan taa'ee hojjetu. Maaliif galiin beekamne kiisa ofiitti galchaa jira kanaaf nu to'annaa kun ta'u malee biyyi kun garantaan itti deemamaa deema kanaaf galiin sirraa'u qaba vaatiin gadi buufna gibira isaatis gadi buufna aksiyoonotni hin jiru 30% kaffalchiisu kaapitaalli isaanii 3,000,000 yoo ta'e 3,000,000 naannessinee jedhu garuu kan gurgurame 100,000,000 irraa kan argamu qabuyyuu. Kan 100,000,000 galii irraa argamu qabaa kanan godhamne kana qabatamaadhaan hin beekan anis kan deebisise waan keessaa jiruuf waan qabatamaa ta'e kanaaf oduu galiisaa gibira oduu gadi xiqqeessine 15 oduu galchine maaliif dhoksa maaliif hattuu ta'a
kanattu taube daldalan kanattu taube wori pelisi qabor aksiona qabu motumman feisa intani wani ratti feefi innis milika milike darba kapitalisa sodom milene sodom ote kan gurguro milene besedi taw danda inni milene sedin nanis o gurguru kan birri furate goda kesatti kan furate milene besedi kanaf nu seira qabesan gedi buvna duba issa kattana dinagde nagenya kanjeda muhin damna hindi akamma kashlabu mara kesadem tuzana muti kangonunu tiyefanna gadi funande kana ojanna dinagde kan hordofu nagenya inu mnafi indi duka demet hordofa galin sera motumaraf galita gumruki danga gubarati feisan aisuzudan efesari dan oderbu warra chitra madame summalega hori furate dabarse male kanaf achiratis tarkafi furanna maybe me yada malik abdu kesatto madaldala seran alafi contrabandi je chukoti akasumas mo warrene gibra walin ankana sirresu rat filmata qaba partin kesan e filmata qaba tokofa hundumtu eyama kabasu gona vati hini rifnafi gibra hini rifnafi toanno addagona warri galira hojjetu auditoroni fi warri tilmama tilmamu bilisata eto malamal tumma male oka mileni tokof dofebe milena tokof sitru milena lamasitru fe kuma dibbala manakenni kuma dibbala masin kafalchisa jere qabenya motumma dafgalu qawbe urufatan bisisa kanaf wanti akana kuni kanjiru motumma bira rakko tujira isa dubak duka bo hinur dofne casadan ango olikennu dirifam nisani sirri moti gandan anadan godinan nanu akib olitni angwar gati galiratti litak undum litubatechis gandattu gala gandattu galunoru kanaf gochi akana kuni bekumsan dandetidan hojitti ramadamu ilma bolicha sata udanda yoballe sentuku enyuti yatanag daldades kanaf rakkon oli diinsi kanjiru firummadan caasa sani dirisani ango wan oli kennani fuwan oli hirani fi biyetti tana gadi ofa dibna kanakeessa bilisatane hundum tiitopia keessa worri jiraate dandeetti saatin jaldeessa kanjiraachisan allayyarratti qileerratti qurtummi kanjiraachisan galana keessatti galana keessa qurtummi baafne yo qileerratte chivne hindu daldeessa buufne toga galana keessa jiraadho jenneni sindu'a kanaaf dandeettidhaan eenyummaa isaa dandeettidhaan giddugaleessa goone hojii isaanitti ramanne mindaa isaanii haala isaaniitti mijeessinee fi yoo kana bira darbaniis deemani haraarama malee tarkaaffii fudhanna seeraan paartiin keenya biran darbu abbolummaadhaan abbummaadhaan ol biran dabarru biyya kun hundumaafuu qixa kanaaf paartiin keenya galii irratti ijjannoon inni qabu hattooma bulchiisa magaalaa keessa hattooma bulchiisa lafaa keessa hattooma ganda keessa jiru hattooma biyya Itoophiyaa keessa ministeerota keessa jiru isa hunda dugugnee keessaa buufnanu gaaffii yoo qabaattanii kaasuu dandeessu daqiiqaa sinii hafe keessatti yaada keessanis kaasuu dandeessu gaaffiin ani gaafadhu badhaadhina gaaffii gaafachuu barbaadu badhaadhinni nu jennee kan fudhannu akka paartii keenyatti oggaa sadii ugga digdami torba kan isaaniti motii jechaani jira ugga digdami torba bara sabni itti saamame lammiin itti saamame gargaarsa alaa dhufurleen xalafatanii boolla arra nuti nu waraanaa jiran isa qotanii konkiriitii asfaaltiidhaan ijaaranii kiiloomeetirii shan kiiloomeetirii jaha kiiloomeetirii torba ga'ootti tulluu tarsaasanii hojjetan gargaarsa ameerikaa ta'e gargaarsa awurooppaa ta'e itoophiyaas lammii itoophiyaatiif harka hin geenye akka qillee ayyiri irratti fudhatanii achumatti juuntaan fudhatee deema kanaaf an oggaa 27 kan badhaadhinaa jedhee i fudhadhu akka paartii keenyatti si fudhatu oduu nuu filatamne muumicha ministeera dooktar Abiy ministeeruma goonee teechifannanu an nu dhoowwu hin jiru maalifi qulqullummaadhaan waan hojjechaa jiruuf hattuu kan ta'e hattuu jennaan nagaa kan ta'e nagaa jennaannu warri paartiin keenya kanaaf gaafachuu kan barbaade paartiin keenya adeemsa galii gubbaarratti badhaadhinni haala gaarii isaanii itti fufaa jira jechaa jirtu moo akka keenyaatitti waan haaraa nu wajjiniin yaada
harum samu kabatani dema jirtumo kanu gadi gdemi torbasan itifuvne hala gari ho jenne jirra samni kenya lamin kenya nuabe kujecha jirtumo kanaka dambaftani na hifa na gotani fin barbade kanaf akka oli galatitti partin kenya biro daldala tiratti sirritto jeta biro galiratti sirritto jeta hatoma achikesatti warra angorra taeto VAT kabate hotel ABC fateto magala kanatti karramadame hate hate ogakufe lakamte gala magala bishofturatti kasame adu kufe harargeetti gala hararge wante biisa galani ratti karramadame wociro tay ciro gala adarake sana kasto ganjiru aka yolti finne kanaf ani gali magala kana sasabsi sudandau ango kabachu kandandau magala kana kesatti ilm akakayu ababile warraqabutau kabara akajjanno kenyatittinu nanno saatitti ogana yote bakkatellalate sanitti yoga gesate ilmi ababalu badi kana ballese jira jedame waandu bade mame boru maqani sa badu dandawuf akkas godu yannanu akkasitti simbarban kanaf nuti galiratti siresi ojjanna gumruki gubbaratti qarata gubbaratti hala amayate hala sirite wodu kara oga kontrabandi biye galeto guyasan magala adamatti malif qabama malif oga uchale ra oga ka malif achittin qabamne birri milena to ko milena la machitti nya tameti kan yas darbu malif kanata irgas gale bode moyo irga gales bakka gaumbe kaw kanaf iftomu yen qabu galisa sabun kanaf qabeñi jiru hundum tuyu albasim ba magala kesat mahallaka jirumo yakamitti bifa kamin gaggefamu qaba bilisa tay gaggefamu qaba irattinyatamu qabu dandi irattinyatama hospital irattinyatama mana barumsa irattinyatama galini sasabama debe abak unfa abataita angora jiru imma san calbasi ojinol qabate cara calbasi basi san ojol qabate isan biragala mahallak ni bayen karano jetame sunu moyu gal mangawu ogatin digama hin supama jeda ammas birri sunimba biyi gudda chanjirtu wana rato jetamu qaba male ogawo gane supparaf jedame rikichini jarama rikichi galani furate dema magala kana galani rikichi meka furate milena sha milena ja milena torba meka furate rikichi meka lakau danda woluma gudane ogade soddo mate jeda magala kana tad asu jira nechu kanaf rikichi hujjetameyu badajira galin sasaba me jeda mukuni motumman hala amayatin itifayeda manjiru kara tarca ajira isa sarca ina kanasi kara tibufne hala siratin isa katana mahallakin akata internetis biro finance ra imbau akata internetin harca undandau kallati seraf seran biyitunga gifamu qabdi asaran worri oli jaran hala sani mi jefachu qabu nuwadu filatamne kana hunda indigna carradan bekumsan dandetidan huji sani tiramanna huji sun hinu jetama lamin kenyas badadina ke sagala banki limat banki kanjera mujira amma in afrikanin abata afrika sun galmado dungein akasumatti karatti dabani fitan isa sakata isa katana banki misoma banki kanjeram banki ethiopia kanjeram banki unfa kanjeram kana undai sirai daqiqa anis sinira badame tumura mera galatoma itanse daqiqa ramadame production ke satti jeno party safi gafi ke fdb kankenno party sochi bilisuma oromoti aka gafitti party ke sani yo filatame sirnagali motuma waliti qabume akkam gochuf karora qaba kanis tifufu dandesu motumman kesumatto motummani federala arka kesa budachu qaba waayna no kesa saganta kase qamnanuti malifi kani motummati fi kannanu gafa walitti qabame akantane demu walitti funanu dafiyu rakisala gati kanati fi nuti gafa filatamni motummatanu kan motumma kan federalati fi kannanu addam basudan isamboda kan motumman federala nanno rafunane debisemmo hala garida nanno daf akkaramadu agari tojechu qamne niyala kana yechuni hera motumma kewata sagaltami ja agadibato koti oilalle ifaf bilisumma dan lafa kayejira suni hagamat agari tinojetamne suni akagafi kenyat motumman ille sanat intale ilale wanna no rafunanu qabu sana funanate
federalimmo wannanno daf kennu qab wan gumachu qab sana demise ramadudan hojjechu qab jennetu ilalla kana yechu mali federala kan humu nannoda nanno fakenya af kambiya kenya fu danne lalle nanno kurnantu federala hume jiraichu gati kana tv federalu mayu kan tasise nanno walittqawman sana jara sanatiyu walittqawmani federala humani wan irra argachu qabanu argatani isan boda wan ittin ojjeta motumma ta udanda akaraba fachu danda wan sana hunduma iddo iddo satti misoma jara ittin gudifachu danda kana gafa jennu shakiyu qabna mani shakin kenya mali fi federali nanno to kokese sene gibira sana okan taxi sana achas ofitti fida hera motumma kiyata sagaltami jahaga dibba kenya sana cabse deme fakenyaf amma boba anto kunanno romia kesetti argame yojenne sana nanno no wali galani gibira f taxi achira hargamu akkananno sanan wali galani wali tahasa ani wali galte jaratin irafunanno chuqaba garu doddotti qabenya gurgudda stae kani titiqqastae motumman ufu masati kessene motumma gafajen motumman federalay chuda kananorra yero fudatu ilalla sunimmo ademsa galif gaba funanna churatti taxi ratti ashura kana funanna churatti rakko gudda uma inne yanna kanafisimmo guddina biyatifisimmo rakko gudda qabajenetu ilalla parting kesan yo filatame gibra indabalamo intiqesamo akata majrun akatifufu fojjet garida nuti akumane jalqaba caqase darbetti ummata kenya wajjin mariyachu barbaachisaala garmale ummata kenya ratti feudanisi agage yokan garmale guddachudaf saganta de muhinqamnu garuti saganta kesan kesan kawane manafesto saganta kenya kesajira saganta kenya kesajira garu motumani fnanno motumani fi bulchinsi addan bouqaba bulchinsi gaba malif kana walilla qohinqamnu nuti wo motumataane yo gaf motumataanu motumman kesumattu daldala sana kessa waye imma ofin ofjirachitu kessa arka fudachu qaba jennetu ilalla nuti arka yo fudate male biyetin sunis fudachu inqabdu kana je gafa jennu sabni achi kessa jiraatu suni homisha ta usa akka homishu yo homisha yu biyetin ujjechu dandees humata homishu barum sanis de garudan namu sanis de garudan namu sakkani baratu barum sakkani baratu akkamito fo yeso kanni dandaw barsi sun jalqaba ne kenya nuti saganta kenya kanafa ma indebal tumo gebra inti qesi tumo akkam ejenno ifate mal qabdu ejenno ifate indebal nuti indebal hagamma bayol kayra jenne kenya amma fakkenya party ni tokomba biya lesa in israel in resna jarafu ga finka ba bodarra tole suni asuma ga fiko yusani fankenna gafa garmale ga dibu kana gudina biyatis ba'i rakisada biyatin hinguddachu percenti kurashan irra gara torba tachas finna gafa ni walakkara yuga dibu ejraychu ba'i ga dibu sani gati kana tif nuta akake nyatechu da humate kenya wajin ni mariyanna humate kenya mariyachisne kurashan sosun tane torba sosun tane gara kudani tigiddu gale humate kenya mariyachivne wan humanni kenya naf ojjeda jed akanatin guddadda akanatini misomako namsuni ko gafa gibra sana kaffalu kan taksina kaffalu itti amane itti gammade gwantin kaffalu sababa qabajede kaffalu qab malif amma biye kenya keda tofra nelalle bilisane akko biye kenya kesawu tutun tan akka afrika tuchuda kawdandenya namto ko gali milena shani gafa argatu dokseda milena to kun argada yed motu manga fada ke rafunachu dandaw wadabbe guddatu jira yero kana kesa innikan gafa walin daw yu gaba kesa yeroni tibotu jira hala gibra kana wanti qulqullay ta injirochu da gati kana tif nuti harka kudashani soson tane harka toroba soson tane garu giddu galisat humata kenya mariyachivne humata kenya wajin akasaganta kenya percenti kudan kenya jira kasaganta kenya techu innu humata neti baayati oyede akafeda humata sanat akkanit biye guddisu dandaw sanat kenne demuda saganta kanit qamna jechu da kesumatu waye nanno guddisu kana kesatti haqa yokan walif walihirudan haqa qabeenya walihiru kana ratti
baay'ee rakkootu jira biyya keenya keessatti. Gaafan akkas jedhu maal jechuudha? Biyyattiin kun qabeenyaa qabdi. Qabeenyaa qabdu sanarraa immoo naannoo irraa funaannatti. Naannoo funaannatti sanammoo qabeenyaa seeti. Qabeenyaa sanammoo deebisanii walii hiruudhaaf baay'ee rakkootu guddaatu jira. Kana jechuun maal? Fakkeenyaaf uummatni miliyoona 6 yoo ta'e, uummanni naannoo tokkoo jedhu. Uummanni naannoo tokkoo immoo miliyoona 60 gaafa ta'u, isa miliyoona 6tiifis, isa miliyoona 60maatiifis mana maree keessatti iyyuu walii hiruudhaaf rakkootu jira. Gatii kanaatiif maajooriitii waan jedhamu ilaalamuu qaba jenneetti ilaallatuuti. Yoo maajooriitiin ilaalame sadarkaa sanaan guddinni biyyattii illee duraa duubaan guddachuu danda'a jechuudha. Magaalaan tokko gaafa guddatu maa guddate jechuun dandeenyu? Maaliif gumaacha inni achirraa fidu, galiin achirraa funaannatu sanaan guddatti biyyi tokko? Maaliif uummatni achi keessa jiru yookaan daldalaan sun qotee bulaan sun galiin itti kaffalu suni waan kaffaluuf waan beekuuf waan gumaacha waan beekuuf waan argate waan achirratti gammadee waan kaffaluuf ijoollee kuti itti baratti jedha. Mana barumsaa ijaarame ijoollee kuti itti baratti jedha. Gammadee kaffalu qabu. Gaafa kaffalu immoo mootummaan irkaa funaanee iddoo gaariitti kaa'u qabu. Garuu karaatti yoo hambisee warra saba xiqqoodhaaf yoo achi dabarsee kenne baalaansiin akkasii hin jiru. Loojikiin akkasii hin jiru. Gatii kanaatiif gaafa xiinxallee ilaallu ulaagalee kamiin iyyuu mootummaan federaalaa naannoo keessa galee akka hin hojjenne sagantaa akkasii qabna. Maaliif ulaagalee kamiin iyyuu keessa galee hojjechuu hin qabu? Maaliif heera sila jedhe sana keessatti gaheen federaalaatiif gaheen naannoo jira. Sanarratti tarkaanfattee hojjechuu hin qabu. Wanti jarri waliin bulchanu jiraachuu danda'u. Fakkeenyaaf waan akka nadaajaa kana, boba'a adda addaa kana yookaanis immoo kallattiidhumaan abbaayi kanaa fudhannu. Abbaayi kana yoo fudhanne ilaallee waliin ijaaramaa jira. Kan walooti. Waan walooti waan ta'eef persentiin achirraa federaalli hoogganuu danda'u waan akkasiiti. Yookaanis immoo galii biyya alaa yookaan daldala biyya alaatti achas galchuuf biyya alaatti ergamu waan akkasiiti kan inni hoogganuu danda'u kan federaalaa. Kanarraa waan hafe waa'ee warshaa naannoo tokko keessa galee anatu dhaqee achirraa funaanaa anatu funaanuu qaba gaafa jedhu naannooniif naannoo federaallee walitti bu'uu danda'u waan ta'eef. Akka paartii keessaniitti sirna gabaan wal qabate maal hordofaa? Giddisiintummaa mootummaan deeggara moo gabaan bilisa ta'uu qabaa jedha? Gonkumaan deeggaru. Mootummaan harka keessaa fudhachuu qaba. Gabaan bilisaan mirkanaa'uu qaba jenneetu amanna nuti akka sagantaa keenyaatti. Maaliif mootummaan gabaa bilisaa gaafa jennu gam tokkoon harka isa mirgaa keessa keessatee harka isa mirgaa moddoo tokko kaa'uu hin qabuudha akka sagantaa keenyaatti. Gatii kanaatiif uummatichi bilisaan socho'uu qabaadha. Yoo bilisaan socho'e yoo ittamani amma fakkeenyaaf kaa'uu dandeenya. Hayyama gaafa daldalaan tokko gaafa hayyama baafatu kan federaalaa jira kan naannoo jira. Sana jechuun baay'ee rakkoodha. Maaliif federaalli waan naannoo irraa funaane sanatti iyyuu gara naannootti deebisee kenna malee ofii hayyama kennuu hin qabu. Hayyama kan kennu naannoo achi keessa jiratu sanatti iyyuu fudhata jechuudha. Suuqii xixiqqoo jirtu diresii iddoo tokkotti federaalli kan hoogganutu keessa jira. Suni ulaagalee kamiin iyyuu. Mootummaa maannoo gabaa keessa harka kaafachuu qaba. Guutummaa guutuutti ejjennoo jedhu qaba paartiin keessan. Gama daldala seeraan alaa kontiroobaandii fi keessatti iyyuu galii yookaan taaksii waliin dhawu irratti oome filannoo maalii qaba paartiin keessan? Kunis yaada gaariidha. Maaliif keessumattuu biyyattii kan miidhaa jiru kallattii adda addaatiin daangaa cabsanii meeshooleen galanu kan mootummaan utuu galii irraa funaannachuu qabu utuu funaannatiin harka lafa jaraatiin kallattii biraatiin yeroo galchaa turantu jiru. Suni dadhabinaaf kufaatii biyya tokkootiif baay'ee rakkisaadha. Maaliif sila keenya irraa guddina biyya tokkootiif galiin biyyi sun funaannattu gumaacha guddaa qaba jennee keenya irra. Sana keessatti karaa cabee yookaan kallattii biraatiin kallattiin taanee harka lafa jalaatiin yookaan malaammaltummaadhaan wanti deemu suni kufaatii biyya tokkootiif yookaan guddina biyya sanaatiif rakkoo guddaadha. Gatii kanaatiif paartiin keessa yoo filatame maal hojjeta? Kanarratti bilisaaf akka bilisaatiin hojjenna nuti. Yoo filatamne waa'ee keessumattuu waa'ee daldala kana keessatti uummata keenya himnee jirra irratti mari'achuun barbaachisaadha. Keessumattuu amma uummatni keenya hirmaannaa qabaachuu qaba. Waa'ee gabaa kana keessatti hirmaachaa yoo deeme sagantaan keenya uummata keenya hirmaachisuudhaaf yoo uummata keenya hirmaachifne barumsa yoo kennine waliin yoo mari'ate
guddina biyyattiisii fillee kaayyoo guddaa qaba jenneetu ilaalla. Daqiiqaa isinii hafe keessatti gaaffii paartiilee barbaadaniif kaastanii yaada keessan godhuufuu dandeessu. Gaaffiin sila kaafadhe jira. Persantiin 15 sun gadi bu'ee torbatti asii qo'achuun baay'ee guddina biyya tokkootiifis baay'ee gadi bu'aadha. Gadi buusa jenneetu amannaa kun akkamitti ilaalamaa kan jedhu yaada akkasiitti qabna. Kanaaf gaaffiin as keessatti jiru akka deebi'u feena. Keessumattuu immoo naannoon amma yeroo hammaa kana naannoleen federaalaa wajjin waliin akka walitti hin buune jedha. Heerma keenya keessa sanarratti iyyuu waliigalteedhaan waa'ee galii funaannaa kanarratti yoo waliigalan akka waliigaltee jaraa sanaatiin fakkeenyaaf warshaa gurguddaa jiranuuf waliigalteen suni waliigaltee irratti waliigalan sanarratti hundahaniiti iyyuu waan sun funaanamuu qaba. Kanaaf mootummaa kanallee akka nu sirreessu yaada qabna. Gara biraatiin sochiin bilisummaa Oromoo sagantaa gurguddaa qaba. Sagantaa haga kanaan duraallee sagantaa gurguddoos beeksisee jira. Yoo filatamne haala gabaa kana hojii dhabdummaa kana tasgabbeessuudhaaf gabaa bilisaa taasisuudhaaf karoora gaarii qabna. Mallattoon keenyas immoo mallattoo qonnaa kan ta'e maacidiidha. Kanas nuyi akka filattanu ni jenna. Keessumattuu immoo sagantaa nuti baasne sana keessatti sagantaan keenya miidiyaa adda addaatiin daddarbaa jira. Akka nu faana buutanu, akka nu deeggartanu, akka nu filattanu ni hawwina. Keessumattuu haala gabaa amma kaafne kana keessatti hojii dhabdummaan garmalee akka oliin kaane uummata keenya wajjin waliin hojjechuudhaaf, waliin mari'achuudhaaf sagantaa gurguddaa qabna. Kunis illee jala sararamee akka nutti dhiyaatanii wajjin hojjetanu hawwii guddaa qabna. Uummatni keenya, uummatni misoome, uummata misoomaa barataa barumsaan deeggarame haala galii irratti, haala ashuuraa kaffaltii kana irratti haala gaariidhaan ofitti amanee akka inni kaffaluu danda'u jala sararree ni barsiifna. Nutti dhiyaatanii sagantaa keenya hafeellee nu wajjin akka nurraa daawwatanu jenna. Galatooma. Tole, daqiiqaan isin kenname hin xumuramne. Otoo hin xumuramin yaada keessan xumurtanii itti aansee daqiiqaa ramadamee 15 keessatti ejjennoo isaaf yaada isaa kan dhiyeessu paartii badhaadhinaati. Paartii badhaadhinaatiif akka gaaffiitti paartiin keessan yoo filatame sirna galii mootummaa walitti qabuu irratti mee yaada haaraa maal qaba? Tole, galatooma. Paartiin keenya yoo filatame sirna taaksii hammayyeessuu irratti bal'inaan ni hojjeta. Kanaan dura aadaadhuma baratameen kan hojjetamaa ture. Sirna taaksii dijitaalaayiz gochuudhaan taaksii haala ifaa fi hundaaf fudhatama qabuutiin sassaabuun haala danda'amuun dijitaalaayizin goonaa hin hambayyeessinaadha. Kan biraa galiin dinagdeen biyya keenyaa maddisu sassaabnee jirra jennee namannu hangamma waan jiruuni. Soo maddoota galii dabalataa adda baasuudhaan galii dabalataa sassaabuudhaaf hojii bal'aa hin hojjenna. Deebi'ee bu'uura taaksii keenya hin bal'isna jennee tulaalla. Qaamoleen daldala seeraan alaa keessa jiranii fi hayyama daldalaa osoo hin baafatin daldala keessatti hirmaachaa jiran gara saaphana taaksiitti dhufanii kaffaltoota taaksii akka ta'an hojii seera kabachiisuu fi qaamolee kana gara seera qabeessummaatti yookaan saaphana taaksiitti fiduu hin hojjennaa kan jedhu qabna. Kan biraa taaksii kaffaluudhaaf fedhiidhaan yeroo seeraan taa'e keessatti amanamummaadhaan hawaasa barsiisna jechuudha. Hawaasni barannaa hubannaa hanga ammaa qabu gahaadha jennee waan hin amanneef hawaasa barsiisuu irratti waan guddaa hojjenna. Kun haqa qabeessummaa taaksii mirkaneessuudha. Akkuma jedhame taaksiin waan qabatamaa, ragaa qabatamaa fi haala odeeffannoo gahaa irratti hundaa'ee murtiin kennamuu qaba. Haqa qabeessummaa murtii taaksii hin mirkaneessina jenneetu kan yaadnu. Akka paartii badhaadhinaatti gibiraaf taaksii yoo filatamtan hin dabaltu moo hin hir'istu moo akkaataa amma jiru nutti fufsiistu?
Sena biyota guddatani yo ilal sababini guddina sani yo kanichitin guddina sani abboti qabeenya amanamo oji investment irratti bobbaana katanin bekama kanarrattis dabalate abbootin qabeenya amanamon gibrafi taxi sani amanamu madan yero jedame kesatti kaffalan horacha deemudan dinagde sani bura guddarra dawun sani bekama Nutis gara kanaan kan goonu tokkoffaa akkuman dura kaase abbootiin qabeenyaa gibiraa fi taaksii isaanirraa barbaadamu yeroo jedhame keessatti amananii fedhii isaaniitiin akka kaffalan barnoota hin kennina gara kanaan abbootii qabeenyaa akkaataa kanaan hojjetan horachuudhaan baay'inaan galii mootummaa sassaabuudhaaf hin deemna. Kanan biraa akkuman duratti kaase. Madda galii dinagdeen biyya keenyaa maddisiisuu danda'u hunda bira geenye sassaabnee jirra jennee yaannu madda galii hunda sakatta'uudhaan galii dinagdeen biyya keenyaa maddisiisuu danda'u sassaabnee hojii misoomaa bu'uuraalee misoomaa hojii ijaarsa daandii hojii barnootaa hojii misooma dinagdee qonna hojii deeggaruu danda'an irratti maallaqa kana galii sassaabnee kanneen oolchina kanaan carraa hojii hin humna. Ummata keenya jireenya hawaasummaa isaatii fi jireenya dinagdee kanaan hin jijjiirra jenneetu yaanna. Akka paartii badhaadhinaatti gibiraan dabaltu moo hin hir'istu? Gibira dabaluudhaaf haalli qabatamaan dhimmoota dinagdawaa ta'an baay'een ilaalamuu qabu waan ta'eef haala ammarra jirruun gibiraan dabaltu. Tole kan biraa egaa kanaan wal qabate sirna gabaan wal qabate yoo sirna gabaa akkamii hordofa paartiin badhaadhina giddisoomtummaa mootummaa akkamittiin ilaala ejjennoon kanarratti jiru maali? Paartiin badhaadhina sirna gabaa bilisaa hordofa. Sirna gabaa bilisaa hordofa yoo jennu garuu gabaa akkasumatti dhiisa jechuu miti giddisoomtummaa itti amana. Maaliif dhiyeessii gabaan dhiyeessuu hin dandeenye tokko tokko hawaasni dhabuudhaan dararamuu hin qabu waan ta'eef. Iddoo sanatti dhiyeessii akkasiisan dhiyeessuudhaan raabsuuf mootummaan gidduu hin seena. Gidduu seentummaan mootummaa karaa kanaan hin mul'ata jechaa. Tole amma sila paartii tokkummaa biyyaalessaa irraa gaaffiin yookaan akka yaadii ka'e tokko ammayyuu naannoo tilmaama galiin wal qabate hanna gurguddaatu jira tilmaamuun wal qabate baay'ee galiin galaa hin jiru kan jedhu kaasanii turan kanarratti olii galdaa paartiin badhaadhinaa. Egaani seektarri kun seektara kiraasa sassaabdummaa fi. Hojii hojimaata badhaadhaaf saaxilamedha. Hojiin yoo filatamne hojjennu keessaa tokkoyyuu isa kan kun hin jiru jennee afaan guunnee dubbachuu hin dandeenyu. Haa ta'u malee hojii hanga ammaa hojjetameen fooyya'insa guddaan dhufee jira. Haala qabatamaa ta'een ragaa qabatamaa kaffalaan gibiraa dhiyeeffatu irratti hundaa'amee galiin tilmaamni galii akka kennamaa jiru qabatamaadhaan hojii hojjetamu keessatti ilaaluun hin danda'ama. Haa ta'u malee akkuma ka'e nutis yoo filatam saaxilamummaa kiraa sassaabdummaa seektarri kun qabu irratti ciminaan hojjennee rakkoo kana hin furra kan jedhu ijjennoo qabnaa jechaadha. Kan biraa egaa keessatti iyyuu daldala seeraan alaa fi taaksii waliin dhawu kana hambisuu irratti mee yaada haaraa maalii qaba paartiin badhaadhinaa yoo filatamee mootummaa ta'e? Akkuma beekamu daldalli seeraan alaa. Akkasumas kontiroobaandiin rakkoo dinagdee biyyaati akkuma waliigalaatitti deebi'eetis rakkoo galii sassaabuuti kanaaf kanarratti yaanni haaraa qabnu daldala seeraan alaa ilaalchisee hanga danda'amaa ta'etti gara seera qabeessummaatti akka dhufan haala mijeessin fakkeenyaaf daldaltoonni daandii irratti gadi ba'anii osoo eeyyaman qabaatiin baay'inaan magaalota keessatti daldalan kun iddoo itti daldaluudhaa danda'an. An akka Sunday market mijeessinee fi saaphana taaksiitti akka galaniin hojjenne. Kontiroobaandii ilaalchisee qindoomina qaamolee adda addaa wajjiniin ta'uudhaan madda isaarra gogsuudhaaf hin hojjenne. Keessattuu olaantummaa seeraa taaksii kabachiisuudhaan kontiroobaandii irratti ciminaan hadheeffannee hin hojjenna jennee qabna jennu akkasii. Tole kan biraa. Yaada keessan bal'inaan itti fufuu dandeessu paartii tokkummaa biyyaalessaa irraa gaaffiin isiniif ka'e maalirra jirtu amma kanaan duraa waggaa 27 yeroo sanaatti itti fufee jiramoo waan jijjiirame gama kanaan jiraa kan jedhu kaasanii turan. Gaariidha. Paartiin badhaadhinaa hojii waggaa 27
hojjetame hunda hingata anjedu inqabu wantota gaggari ogota ogotan digdami torba kesat hojjetaman san infudata yaw wantota moyi badawan akuma doma sanit tingata sirnon fo yensa taxi fideldala fakenyaf kangage fama reformin ogotona musane kesatti yata umale bu akabe sawanta anif gara kanat fudate tin hojjecha jira yechud ammas gara fula duratis yo filatam sirno reformi wankan kesade be ilaludan fo yesa kan demuta kanata hala amma erga jijiram reformi siyasa ta yenasitti galisa sawratti akabiyatittis akkananotittis an oromiya ran fe wantef jijirama guddatu jira jijirama guddatu jira jijirama guddatu jiru kana tari namonni asna wajjinin asittargaman kunille hala dugaba udandaanin galin magalo ta kesatti akkata ittisassaba majiru an kanan dura dokate bira uso hingamin akkasumatti ademsa daldala kesatti irmacha ture bira game gali baaye basun dandaame jira yechada kanaf kanumarra kane gafalal barakuma lama fi sagal galina kanano ittisassabne miliona 13 biliona 13 ture bara kana hanga je bilatitti biliona soddoma sassabne jira yechu kun kanufe hoji gali madde gali sakattane tokko tokko manneen irra deemne hojjenne fi seera taksi kabachisuudhaaf hoji hojjetameen kanufe dha wante jijirama guddatu jira gali sassaburratti kan jedhu kaasuun barbaada gama biraatiin kanaan dur akkaataa dhuma keewwata heera mootummaa keenyaa 96 jiruutiin galiini federaalli sassaabu naannoleen irraan qoddatan ture kanaanis bara kan erga jijiramni kun dhufe asitti manni maree federeeshinii gattaa'e naannoleen qooda isaaniif malu akkaataa qamara qooddii bajataatiin akka galii waliiniitiirraa galii federaala irraa argatan ta'ee jira jechuudha kunis guddina galii akka naannootitti sassaabame kanaaf waan gumaacha keessaa isa tokko kan jedhu kaasuun barbaada jijjirama guddaatu jira gama kanaan. Tole yaada keessanii fi gaaffii paartileefis qabdan yoo jiraate dhiyeessitanii itti fufuu dandeessu. Egaani ani gaaffiin qabu kaasuu barbaada paartiini paaster tokkummaa biyyaalessaa gadi buufna taaksiin dirrisnaa jedhanii jiru. Deebi'eettis immoo vaatii parsantii 15 irraa parsantii 7tti gadi buusnaa jedhanii jiru. Baay'ee vaatiin taaksii daldalaan kaffaluu miti. Taaksii hawaasni kaffaluudha. Daldalaan vaatiin taarifni vaatii natti baay'ateera jedhee vaatii sassaabuu yookaan vaatii galchurraa duubatti jedhee hin jira jedhee ilaalu akkamitti ilaalanii taaksiin vaatii hawaasa irraa sassaabamaa. Daldalaa itti baay'ateera jedhamee akkaataa kamiin ilaalamaa kan jedhu tokko isa kan deebi'ee taaksii yoo hir'isne biyya guddoo tana keessatti fedhii gaaffii hawaasni misoomaaf diinagdeedhaaf kaasu maaliin guunna maaliin uwwisna kan akkamitti ilaalan isaan kan jedhu gaaffiin qaba tarii warri kaanis haala kanaan wanti ilaalan yoo kan jiraate ta'e bifuma kanaan. Yoo deebii nu kennan gaariidha yaada jedhuun qaba. Afuufuu dandeessu. Kanaanachi egaa akka paartii keenyaatitti biyyi keenya deeggarsaan liqiidhaan akkaataa amma jirtu kanaan akka deemtu hin barbaannu galii biyya keessaatiin baasii biyya keenyaa uwwisuudhaaf hojjechuudha ejjennaan keenyaa. Kana gochuudhaaf seektara kan haala hundumaanuu cimsuudhaaf hojii guddaa hojjenna akka paartii badhaatinaatti jenneeti kan qabannee jirru jennoo baasii gurguddaa qaba biyyi keenya baasii biyya bulchuu kan raayyaa ittisa biyyaa kan birbadumaa biyyaa eegsisu kan adda addaatitu jira kana hunda. Liqii fi deeggarsaan uwwifna jennee yaanu waan ta'eef galii biyya keessaa maddisiisuu irratti hojii guddaa hojjenna jenneetu kan yaannu kan ejjennoo qabannee deemaa jirru
kan jedhu kaasuun barbaada. Paartiin keenya yoo filatame sirna daldalaa fi taaksii fooyya'aa ifaa fi ummata biratti fudhatama qabu ni diriirsa. Kanaanis gaaffii hawaasa keenyaa hin deebisaa kan jedhu kaasuun barbaada. Wanti hafe paartii badhaadhinaa filadhaa. Mallattoon keenya ampuulii fudha. Badhaadhinni sabdanees waloof jennaa. Galatooma. Galatooma. Paartiin itti aansee ejjennoo paartiisaa daqiiqaa 2015 keessatti dhiyeessu paartii Ibir Itoophiyaati. Akka paartii Ibir Itoophiyaatti yoo filatamtani sirna galii mootummaa walitti qabu irratti mee waan haaraa maal qabattanii dhiyaattani? Kaanis itti fufuu dandeessu. Si galatooma. Duraan dursee gaafii tokko tokkoof lama hin qabu keessa paartiyoota as jiran keessa nan gaafadha. Paartii tokkummaa biyyaalessaa gaafiin gaafatamee jira garuu itti cimsuudhaaf. Parsantiin 15 yookaan dabalata taaksii kan jedhamu kun ummatarraa kan sassaabamudha malee daldalarraa miti. Daldalli kan sassaabudha bakka bu'aadha. Kanaaf ummanni ammas taaksii kana kafalee akka miidhamu yaada akkanaa qabdu jechaadha. Jechuun kana fooyyessuun barbaadanuu jechaadha. Tokko kana. Gaafiin lammataa paastar yeroo lama kaaftanii badhaadhinni waggaa sadii duwwaa muuxannoo waggaa sadii duwwaa qabu jettu. Muuxannoon waggaa sadii kun maqaadhaan dhugumaa kana dura yaadig ture. Amma garuu badhaadhina ta'eera. Garuu badhaadhina kan ta'anii amma badhaadhina Oromoo kan ture. Badhaadhina Amaaraa kan ture, badhaadhina Kibbaa kan ture, badhaadhina Tigraay kan ture kun walitti dhufanii kanaan dura yaadig turanii badhaadhina ta'an malee muuxannoon amma akkamitti irraa haqamuu danda'a? Isiin akkamitti waggaa sadii ijoollee waggaa sadii jettanii paartii kana deeggaruu barbaaddu kan jedhu gaafii ani qabu. Paartii Bilisummaa Oromootiif immoo ammas taaksiin dabalataa kun hirratuu baatuus kan miidhu ummata bal'aa keessattuu hojjetaa mootummaa ta'uusaa hin hubanne moo maa inni jedha gaafiin isinii gaafadhu. Gaafii paartii badhaadhinaa fi namoonni maaliif daldala hayyama malee daldaluu barbaadanii? Isinirraa hanqinni jira moo hin jiru? Maaliif maaltu mijawuu fi dindaani namoonni gara hannaatti hayyama malee deemumaa barbaadanii? Gaafiin lammaffaa ammoo taaksiin dabalataa kun keessattuu hojjetaa mootummaa keessattuu fayyadama nyaata kan akka shaayii kan akka bishaanirra dabalatee keessattuu hojjetaa mootummaa si'a 4 taaksii kana kafalaa jira. Mindaarraa hin citaa. Qarshii baay'eetu citaa. Kanarraan immoo dabalatee immoo kan hafte sanarraan immoo taaksii dabalata kafalaa. Ammas isin deebii gaafii biyyaalessa guutuu waggaa gaafattanii taaksii kana hirrisu, taaksii kanaan kafaltii kanaan biyya guddisuu barbaaddu. Kun hin ta'a. Biyya kana guddisuudhaaf karoora biraan qabdanu abboota qabeenya gurguddaa uumtanii taaksii guguddaan kafalame uummata kanarraa taaksii dhibbaa kanarraa kaasuu hin feenee'ii kanaan itti fufuu barbaaddu kan jedhudha. Gaafii koo xumureera. Gara gaafii keenyaatti immoo nuukottaati. Isin akkamittiin gibira sassaabuufi? Nuti gibira kan sassaabnu tokkoffaa yaanni keenya inni guddaan taaksii dabalata kana hin dhiifnaayyuu nuti. Maaliif taaksiin dabalataa biyyi kan guddattu vaatii moo? Vaatiin dhibna. Tootaalii dhibna. Biyyi kan guddattu iyyeessarra gibira iyyeessarra sassaabame taaksii iyyeessarra sassaabame otoo hin taane abbaa qabeenya gurguddaa uumuudhaan abboota qabeenya addunyaa irratti muuxannoo guddaa qabu gara kana fiduudhaan taaksii gurguddaa akka kafalani gochuudhaan biyyi guddatti malee mootummaa mindaa xixiqqoo qaburraa fudhatanii biyya guddisuu yaaduun akka saamichaatti ilaala paartiin keenya. Kanaaf vaatiin tola ta'a. Gaafa nuti filatamne midhaan, bisaan, shaayeen, tolaan waan kafaltii isaa kafalee dhuguudha malee isaan taaksii lama kafala mootummaan. Hojjetaan mootummaa waggaa ilaaltu lama kafala. Tokko gibira irraa taaksii kafala.
lamma tamo taxi dabalata mo dabalata kan jedu hikni sayu wa mo jeta mo sumara ya tena tifakata ka kenyat vati yo fe gibro ligala indabala jede ya da mi akamitin tofta ka min gutu guta partin kesan partin kenya abota kabenya biye kesa jirani humna sari jabe sudal fa kenya fa kanaka construction daldala gudda horsha gudda fidudani gibro bati dabala sanirati isanin ton dabalini wanti jar omshan dabalate gudda wanguguranuf wangudda wangugura meratte taxi oton dabalin taxi nun dabala dufa malif fakenya daldala alarat oga gar alat gegesen wabaya kegesen buna baye qamadi wanaka am jibtira misirara kanfinu burtukan biye kanat garbiye sanat ergudani gali bayef namale taxi ndabalunuti kanafiyu parting kesan gibras taxis yo filatame indabalu ini risama indabalu ini risas hojji ratigaru orsharat daldalemo fakenya fakenya am qaranni konkolatan biye kana kesetto gagalu percentage dibala macala afudata motuman parting kenya garu yo dandaame kesetto daldala galirat wa karora gudda qaba gali kanam konkolan biya alati dufani worsha kana oli galudan dakani dimma alakenya jajjebesudan worra kana garabiye kenya tifidudani biye kenya topshame garabiye alata akka ergam minerali biye kenya jiru kuni sirritti fayedamani garabiye alata ergani omshan jara dabalate qabenya jara dabalate taxi tikisho rakenye garu baye akakafalini gon if tomina kajratu taka party britopiati gibraf taxi hindabalamo hinirisamo akajrone tifufa hinirisa hirise dema hirise garu omisharat dabal omisha kani dabalu gochudan omisha dabala fakenya konkolatan biya lati dufe asit gafa omshamu konkolan dibiga gafa biya brati gurguramu agarte dibata konkolata to kujete gurgururra gara dibata ku gurgurate gafa titikishofu datu bayeta yecha tole kambra srinagaba kamiordofa gidisentuma motuma kamitini la britopian motumani akka britopiati motuman sere exisa sere biyetti exisa amma rakon daldala rakon daldalli oligat sosocho barbada daldalli kun mal barbada naga barbada nam tokko konkolata sa mesha sa feyate negan deme garabiyalate oto jibuti ni satau ertirani satau garasumale ni satau kediani satau karasana negan mesha sa gegesu daf negabiyetti sera negabiyetti eksisun hojimotumati lamata sera daldala eksisun hojimotumati male daldalun hojimotumamiti daldaltonni motumma amajirankun totally gara ummatatte debi kanaf gidisontima motuma immorma jechuda immorma kessa gababilisa gababilisa tole tifufu dandesu ya dabra karabratin daldaltoni biye kenya amma komi gudda qabo komi ke tokko kan qaben kessa akka silay ifsu barbadetti hayyema daldala basuratti tokko gafanam tokko hayyema base ni serri biyetti wan sirrin tanif namonni oligat demani ojechu wandandeñef namonni sababa negatin orsha qaban mesha qaban midan qaban gabaya gesu daf warrakatani fi tokko daldala amma jirurat gibira ratikusani gibira amma daldalto namma jiran kafalan kuni humna jira olta e komi gudda qabu kana hirisu daf motumman kenya gafa filetamne tokofa akakan andurasin sinitimne rat negayarat ojen walit dufenye rat ojen walit dufe ummatarat ojen kanan gafa biyina gatate umman hundi biye sarat fayedemuma akargatu qona echal amma kan baladini dese daldala seranala daldala seranala kan dufe malif iyumma dan kan dufe da gafa iyumma biyetti kana ballesine daldel seranala ofuman badebi yekana kesa dema inyana karabiratin kasara daldalan gafa kasare maaf kasare jenne
ogessa bira keenye kasara akkamitti akka kasara ingargar akkanni bahala malin kasare kanjer motumma gafanni kasare kasara sa debisudan gargarudan mallaka kenudan akka kae mallaka sanagara motumma takka debis akka debisugon karabratin liqam banki amajiru yo malakabate da dalalli to ko kallike fate demu dendo partin ke jegaru projecti dan liqesu akka dendo bankonni ambiya kanati namichi kuni daldalan kun ummata biya kanati esadeba mallaka sati skalan ummata shakkun daldala shakkun parti ke yekesatin jiru echada kanaf daldalan shakkinu bankin projecti satin hala satin illiqesaf bankin ogessa ramadafi akata parti kenyan ogessan ingargarran bute gari akkargatu fedi satin dala banki akka kafalu fedi satin immo gibira akka kafalu go na echada parti ni sochibili summa oromo gafio kan yalani kaze ke satoku gidisentumma galisa saburat kan motumma federala jirana no le giddu seene waani san fineyam nen ol fu da charge raja da parti ke san kan ratte jeno mali kab parti ke nya durama inni amma motumma ni malif ol fu da ta kan jedu karora kudda wannan qabnef karora ta karora ummata korabiya ta win qabnef akkan sila sitmetti kanuma fuldurasa arge daldaltota fuldurasa arge fi gali arge sasabate fudachun dirqa masati akka ta parti ke nyan biyetti guddisudan nagaya biyettu exisudan daldala kara addadatin exisudan wan demnuf rakkona majru kunin dufa inde yanno echad garu rakko sanatina mana parti ke san rakkona akka jirutina mana tole itibu fudandesu gafin duma dandi kanis kaso dandesu daldada seran ala kontrabandi fi gibra kana walin daw ratti rakko jiru kana furuf parti ke san yo filatame filmata malikab ke sati fakenya fwajira galif gumruki rat wan guddaw jenne ne anejira to kofa lenji kenu namonni lenji kenu bekumsan akka qataraman bekumsan bu hundesu amma namonni tokko ga gumruki senen o ga baka wajira dalala senani wan tajarri acci argatani yadani kan galu sinjiru kana ballesu daf tokko bekumsa biyetti biyikun kan koti yo biyar gatte annanar gadda gafanani biye kana guddise jolle koti fayyada kan jedu yada kana guddisu barban kara takotin kara bratin daldalli seran ala kan dufu dandau sere qabsisu motumman amma daldala jira o fu daldala kanaf sere eksisu daf eron qab kanaf malgochu kara kenyatin sere eksisu giddugale satane namon hundu sabni hundu fayedama tau ratu wanu jennuf daldali seran ala injire ne yan karabratin ollota kenya wajinin olti deenya gudda fidu karora kan qablo ichad malib daldali olti deenya barbada daldal naga barbada kararati gafa wajennu ollota wajinin gara keniyat mal malaka gesu barbadu keniyada mal fidu akadandeenyu biyiti kenya mo wa hunde qabdi kanan mo akamit gali ala kayset daldala ala kayset akamit rattir mate olantuma daldala akamit argachu dandesi kanjedu kayset no jenna ichad wanta no dabne injiru omshu qotu negaya biyiti exisu dandeenyan biyi kenya adunya hunde yu kan dandesu enne abdananuti kana rat gafi tokko lehin qablu daldalaf wanna barbaachisu tokko lenjida lenjisu barbaachisa daldaladu wande jifnanuti daldalli tokko fa gafa lenjifnu namni biyekenya amma yo daldalatti seenu ollala leti seena projecti ko pesemiti projecti abbanto ko kopese projecti yo abbanto ko sitti suqi banate inni khale akarat suqi banate hala kenyan garu namtokko indaqo ga forcisu inni tanu garu nyata indaqo ko kopesu inni tanu mo anqaqo kopese akagurguru dandaw inni kane mo fon indaqo akagurguru dandaw kanarat walti hide akabiye gudisut karo kana qabna kara kanan partini hibri Ethiopia dugadu bachudaf
kun kanamma sinittimu manifesto kenya rat kanjiruda kanamma sinittimu karoro kenya rat kanjiruda partin kenya partota kabiro jinin filateme gafa walitti dufe biya kana bulchu jalqabe ethiopian adunya bulchiti yada malatton kenya hababoda hababon fulbana keset kello kan biqiluda kellon kuni ganna dukkana kesabane gara ifatti bawo kenya kan mulisuda hala kanan gafa hibrin filattani dukkanaf rakwam majiru kesabatani gara nagayat akadebitan hubattani hibri ethiopia kafilattani gafadda galatoma tole daqiqan sirin rabadames gara tumurarra gejra paartileen arfanu galatoma yada kees daqiqa kula shan kees tti gafi qabdanis gafi sini kaefis debi kanitani kanisin jirtani ega itan sudani marsa tumurayo kansa da farage nyejra marsa kana kees tti tokonto comparti daqiqa shan qabdu falmisi sangi do inseno yada godon fafi gafi sini kaef debi kanitani yada ke san tumurtu jechuda party to kuma biya le setopia daqiqa shankabdu itifufu dandesu galatoma dura gafi gafatame fan debisu barbada bati percenti turba fi gibira taxi gibira kana kuda shangonu jetani jirtani kuni akamitti tawu danda kan jeru gafi na kay jira nuti kuma tokko warra bati kafalu percenti kudashani fi percenti sodomishan kafalchi surra percenti vati kana gadi buvne nama kuma to kwa makafalchivnu nama kuma shantama kafalchi sunu way isa bahir regatif techivna akamita kabu akamna chiratti kun erowanin qamne fi kanaratti baaye inqaqnu kuni wogumma barbaachisa wogumma dandeemama numil kuma shantama amma percenti kudashani kafalchivnu milena tokko wodubrik percenti la man kafalchifne biyetti tenya gali dinagde kana gudisu dandenya kanjedu parti kenya wogumaran kan tiyefate isala mafa parti nibir kanagafate badadin kuni ogga sadijecha farfacha jirtu kuni mali gargar so kamo de garun fakkatui kanjedu nakazani mati ogga digdemi torba kan gaggesa ture fi kan oggana ture juntada gababatti mali volti nimne kana godi tai kai demi cisi kanjere ajaju isantu ture kanaf gutumuti nanon hundumtu bahanga lita ki bahama onoti nanno afre bahafren dirato gatechunu gaggesamuti gaggesani sibahat fada malif banki american gargar soga ethiopia tergite brin ogadi demi torba fi mishigi arajilu kana qofrani male lammi ethiopia kenyaf guyato ko gargarse american ubragen beku tasa dawad afo du fejrata imbeku mallaqat edid an kanu fe hundum toyu bolako furura fe garat mishigi kanaf gaggesu man sanit kan sani wan intanef kanu gasadit jede kamni yade kase kanaf male de garu fi muti yani party tokuma biyole se ethiopia ti male party bada na ke sinjirunu kana akasritu batam male fi duga duga dubachu qamna sobammo kante soba jechu qamna kanaf gaggesa mati yusani lafayo gadi buani tu oromia rasaman e nyutsan nowe woko tebula milena dibana milena la mogananno kenya rabukisan e nyutsan nowe qe yorakiya yobkisan e nyutsan nowe malifna no ergawna qabate guyasan qe kenyo gabko malun ro nun rankam kanafisan kanoga saditi malena oga digdemi torbati moti jede foradda kana ijenno dan abanna falmina fal kana tidimna hebir kana kan ubeitan kani bati percenti ko rashani sani akamiti biye guddiftu kanjedame kai kan radibun barbada nuti akumanduratti kase kuma shanta makafalchi sunu wayenam nama kuma shanta percenti gadi bufne akakafalti daldalatti gale lammi kenya akana ganjiratu akabokanna argatu percentin turbayin bayatallama hebre wangari kase hinni ifna yo barbachisate dur funduratti tidimne to kanaf nuti wan bayina ummata kafalchi sunne taxi gadi busu hatoma warra musna kecha gubbo kesa galukana funda qoricha kun gadi busu kenya qoricha kana tawo banani ma daldala gawomsa milena sadisitti rufejede inni milena to kofurate motumma mo milena to kongalchu milena ma in isafjichuru muitile kana hatoni kanjiru bakka sanjira sababa barbadi wa ogumma kesa jirtu ndumtuyu
ani nama tokko fakkin kaasu maqaa sinnau magaalu makana keessatti miliyoona 3 fi walakkaasitti dhufe akkam gootaa jedhee gaafachisi mariisisa baqabeenya san maa siifan kennaa miliyoona tokko naa kenni jedhee akkasitti haala saniitiin siifan buuse jedhee miliyoona tokko kennee fi miliyoona tokko buuse miliyoona tokko walakkaa mootummaa harkaa dhaabbate jechuudha. Kanaaf kana kana dhaamsuudhaaf nu gadi buufna. Tokko qabdu. Kanaaf warra daldaltoota keenya nu A, B, C, S, D, I jennee teechifnee jirra. Sadarkaadhaan amma open marketii dakka ga'utti sheedii san jirutti sadarkaadhaan teechifnee kaffaltii humna isaaniitiin kaffaluu qaban cimsinee daldalaatti galanii hojjetanii biyya keenya akka dagaagsan barbaanna. Baankii limaat baankii jedhamu kan nigdi baankii jedhamu kan baankota dhuunfaa jedhama kan hundumaayyuu mootummaan harka keessa galfatee isaanii bee Tiraampi maqaan isaaniitu warri hoogganoonni baankii limaat baankii kun. Warshaan dhumuudhaaf oguu daangaarra ga'u hojii adeemsisaa kan siraamaaskee jedhamu san gallakkisuudhaaf hin gallakkifnu jedhanii kino warshaan baay'een gurguramaa jiru. Kun sababni maalinni mootummaan gidduu galeetoo maaliif kana goota jedhee dubbachuu dhabuu isaatiin miidhaan gaggeeffa. Mootummaan waan hojjechaa jiru amma naan galle yookaanaaf naan galle yookaan isaaniif hin galle. Kanaaf harki mootummaa gadi bu'ee hanga mootummaa keessaa bahu kan jedhu. Tasa yaadan qabu. Tole daqiiqaan isinii ramadame xumuramee jira. Galatooma itti aansee ejjennoo paartii isaa kan dhiyeessu paartii sochii bilisummaa Oromoo daqiiqaa 5 qabdu itti fufuu dandeessu. Galatooma duraan dursee mallattoon paartii keenyaa haamtuudha. Sila dogongoreen ture amma akkanaa sirreessitanu. Haamtuudha. Mallattoon haamtuu kuni hojii misoomaa qonnaa keessaa isa tokkodha. Kan misoomattiin haamnee galchinu waan akkasii akkasii kan tajaajilu waan ta'eef dogongorina haamtuu filachuu isiniin jechuun barbaada. Lammata irratti gaaffii nuuf ka'e deebisuudhaaf gaaffichuma gaaffiidhumaan utuu hin gaafadhe gaarii natti fakkaata. Hibrir irraa injiinarii nu gaafatanii turanii gaaffiin isaaniis waa'ee vaatii kana gadi buusna jettu isin gaafa gadi buustan immoo uummatni kun miidhamu kan jedhu ture. Uummatni kun. Akka isaani kaanitti ciruma yuuni tola taasisnaa jedhani nuti garuu gadi buusnaa jenne kana gaafa wal bira qabnee ilaallu nuyi cira dhiisnaa garuu gara fuulduraatti ilaallee uummata keenya barsiisnee uummata keenya waan kaffaluuf fedhu sana maaliif akka kaffalu sana itti amane itti gammade kaffaluu qaba kan jedhu. Barumsas kenninee akkanatti adeemnaadha. Garuu isaan akkamitti gadi buustu gama jaraatiin immoo sinuma yuunii ciruma dhiisnaa tola taasisnaa kan jedhu xinnoo walii simatu waan ta'eef garuma isaaniitiifan deebisaa isaanii yoo akkanaa deebisanuu barbaada. Gaafa tola taasisanuu guddina biyyattii sanaaf iyyuu ciruma iyyuu immoo rakkoon ta'uu ilaata. Galiin biyya sanaa kun kan isheen ittiin guddattu biyyi sun galii uummata sanarraa funaannattuun waan guddattuuf. Kana xiqqoo akka naasirreessan barbaada. Walumaa galatti hojii nuti akka karoora sagantaa keenyaatti uummata kakaasuu irratti uummata barsiisuu maaliif akka kaffalu maalitti maalirra oolchuu akka qabu uummata sana oomishuun barbaachisaadha. Uummatni sun jalqaba kaffaltii sana irraa fudhachuudhaan dura maaliif akka kaffalu. Eessatti akka kaffalu maaliif immoo akka kaffalu illee gaafachuu qaba. Eessatti qaamni isa laalle dhufee illee gaafa isa gaafatu an kallattii kanaan hin kaffala iddoo lama sadiitti hin kaffalu jedhee akka inni baratu barsiisuu yaalla. Uummatni kaffaltii sana kaffalu yookaan vaatii sanas ta'ee ashuura sana kaffalu itti amanee waan kaffaluuf sana. Dhimmin kaffaluuf kuni barumsa ijoollee kootiif naa ta'aa laata karaa naa baasaa laata mana barumsaa naa ijaaraa laata mana fayyaa naa ijaaraa laata kan jedhu sana of keessatti horee gaafa sana maallaqni inni kaffaluuf sun hojiirra hooluusaa akka inni nu to'atu illee taasifna nuti kana wanti nuti hojjennu maaliif amma ijoolleen arki baay'een uummata keenya oomishaadha kana hojjetudha uummata hojii barbaadu uummata hojii fedhu qabna. Sana kakaasuun barbaachisaadha. Harka dhibba keessaa harki tokko harki muraasni garuu
arada dada di kankabawani jiranu jiraachuu danda'u gara jara kanallee barumsa barsiisanii namuusa barsiisanii gara hojiitti akka inni deebi'u mootummaallee akka inni fayyadu ofiis akka inni fayyadu gaafa of fayyade mootummaa sana biyya sana fayyaduu danda'a. Namsuni oomishamuu qaba duraan dursa barumsaan ijaaramuu qaba naamusaan ijaaramuu qaba kallattiillee ilaallate eessarra akka hooluu qabu maalirra akka hooluu qabu waan sana hunda akeekkate itti deemu akka inni qabu jala sararree barsiisna. Barumsi hundee hundumaati. Barumsa gaafa jennu barumsa idilee kana qofa yoo miti nam tokko gaafa daldala sana daldalatu gaafa qonnaa sana deemee hoomishu lafa hoomishu sanatti akkamitti akka inni hoomishuu danda'ullee yeroo yerootti barsiisuun barbaachisaadha. Kana keessatti nam tokko tokko gibira yookaan taaksii kaffaluudhaan dadhabina hojiirra jaraallee dhiisuu danda'u. Nuti gaafa taa'ee argannu sana maal goona akka inni hojii sana keessaallee hin baane akka inni hojii sanatti tattaafatee cimu akka inni gara fuulduraatti tarkaanfatu gochuun barbaachisaadha. Barumsa ga'ee barumsaa keessaa gaafa ilaallu jechuudha. Gati kana waan ta'eef paartiin sochii bilisummaa Oromoo sagantaa guddaa karoora guddaa kanaan duras baay'ee caqasee jira. Kanaaf hin dagatinaa haamtuudha. Haamtuu kana filadhaa waliin guddannaa waliin deemnaa galatooma. Daqiiqaan asirratti ramadames gara xumuraarra ga'ee jira. Itti aansee ejjennoo paartii isaa kan dhiyeessu paartii badhaadhinaati yaada gudduunfaa jechuudha. Daqiiqaa shan qabdu itti fufuu dandeessu. Tole galatooma gaaffii ka'anirraa inni ka'uu barbaada. Namoonni maaliif daldala seeraan alaa irratti hirmaachuu barbaadu kan jedhu yeroo ammaa kan akkuma marii duraa keessatti kaase. Riformii seektara daldalaa fi taaksii irratti hojjetame irraan daldalaan kamiyyuu eeyyama daldalaa baafachuudhaaf gara dhaabbilee kanaatti innaa dhufu guyyaa tokko keessatti eeyyama isaa baafatee deemu haalli danda'u oolredii lafarra jira jechuudha. Yoo haal dureewwan gosa daldalaa irratti hirmaachuudhaaf barbaade sana guuttatee dhufe mana hojii biiroo daldalaa isaa ta'u abbaa taayitaa galiiwwanii guyyaa tokko keessatti waan kana lameeyyuu xumuratee haalli itti deemu danda'u uumamee jira. Asumaan kana kaasuun barbaada. Haa ta'u malee namoonni maaliif daldala seeraan alaa irratti bobba'u jennee hooyaan karaa qaxxaamuraatiin duroomuudhaaf manni biraan jiru. Taaksii fi gibira mootummaan gaafatu jalaa dhiyeessanii karaa qaxxaamuraatiin duroomuu barbaacha jennee taman irra jiraasaa jechuudha. Kan tarii haalli itti daldalee itti jiraatu isa rakkisee lafatti hojjetu dhabee haala adda addaatiin magaala keessa daandiirra deemee kan hojjetu inni sun rakkoo hiyyummaa jennee fudhachuu dandeenya. Isa sanaaf immoo akkuma dura kaase paartiin keenya haala mijeessee gara saaphana taaksiitti akka dhufan in hojjeta jennee kaafnee jirra. Hanbiraa dhimma vaatiiti. Vaatiin maqaa dhuma isaatiirraa iyyuu gaafa kaan vaaliyuu aadeed taaksii waan dabalatama tajaajilaa fi meeshaa bitamu irratti argame sanarratti hundaa'amee kan kaffalamu malee bu'uurarraa al takkaa kaffalamee jira. Lammata maaliif kaffalamaa kan jedhamu miti jechuudha. Fakkeenyaaf midhaan baadiyyaarraa dhufee magaala keessatti haala ta'e itti dabalamee gurguramu kun vaatiin irraa fuudhama jechaadha. Nyaanni qophaa'ee namaa dhiyaatu isa dura dheedhii bitanii qopheessan sanarra waan dabalate waan qabuuf ammas isarraa vaatiin hin sassaabama jechuudha. Amala isaatiin vaatiin kaaraakterii kana qaba. Amala kana qaba. Gama biraatiin vaatiin gosa taaksii biyya keenya qofa keessatti gaafatamu miti. Biyyoonni addunyaa hundumtuu gosa taaksii kanarraa galii hin sassaabu. Amma taarifa vaatii biyya keenyaa parsantii 15 jennu kana yoo ilaallu kan biyyoota biraa wajjin yoo wal bira qabnee ilaallu keenya kun baay'ee gadi aana. Naannoo kanarratti wantoota jiran yoo ilaallan waan kana ifa baasuun hubachuun hin danda'ama jechuudha. Kanaaf vaatiin amalli isaa kana waan aad goone sanarratti hundaa'amee kan kaffalamu kan sassaabamu malee. Vaatii irra deddeebi'amee gatii gaafatamu miti. Waan dabalata argame sanarratti taaksii gaafatamu kan jedhu san kaasuun barbaada. Ammas kan ifa ta'uu qabu garuu vaatii daldalaa miti kan kaffalu. Hawaasa tajaajila argate santu kaffala. Consumer
taxi jedhama umuma saatiin consumerii tu kaffala amma daldala wajjin ol qabate daldalaan galii yookaan taxi amma kana kaffaluu kan dadhabe sababa baatiin ammana ta'e han jedhu sun amma sakka paartii keenyaatitti fudhataman qabu amala baatiis biti jechuma fan ambra akka paartii keenyaatti gaafileen naa ka'an kan manatti fakkaate egaa nu yoo filatam galii mootummaa guddisuudhaaf galii mootummaa mootummaan hojii akka mootummaatti hojjetu baasisaa tuwwisuudhaaf barbaadu guddisuudhaaf akkuma dura kaase tokkoffaa fi tokkoffaa hubannoo abbootii qabeenyaa irratti hojjenna lammaffaa taaksii murtii taaksii haqa qabeessa goona deddeebi'ee hanga'u murtii taaksii haqa qabeessa goona kunis ragaa qabatamaa kaffalaan gibiraa dhiyeeffatuu fi odeeffannoo gabaarra jiru qorannee murtii taaksii murteessina deebi'ee akkuma duratti kaase maddoota galii dugugnee adda baasuudhaan galii mootummaan hojii misoomaatiif barbaadu hin galchina kan jedhu cimsee kaasuun barbaada. Egaa kana jedhee badhaadhinni paartiin keenya paartiin badhaadhinaa badhaadhina filadhaa badhaadhina filachuun nageenya filachuudha. Badhaadhina filachuun birmadummaa biyya birmadummaan ishee eegame itti fufsiisuudha. Badhaadhina filachuun federaalizmii duudhaa obbolummaa irratti ijaarame filachuudha. Paartii keenya paartii badhaadhinaa paartii ummatoota Itoophiyaa filadha. Daqiiqaan isinii kenname. Mallattoon keenya ampooliidha. Galatooma ampoolii ifu. Itaansee yaada gudunfaa yookaan xumuraa kan daqiiqaa ramadameef shan keessatti dhiyeessu Hibir Itoophiyaati. Daqiiqaa shan qabdu itti fufuu dandeessu. Galatooma gaafii ani gaafadhe isiniin galanatti fakkaata. Gaafiin ani gaafadhe taaksii jechuun karaa taaksii vaatii kan jedhu kana badhaadhina wajjiniin walitti dhufna. Maaliifi? Kun daldalaa hin miidhu. Akka daldalaatti bakka bu'ee funaanee anani yoo kaffale kan konaa deebi'a. Anani garuu kan garaana nyaatu yeroo baay'ee uummata saba bal'aan kan hin deebineef fakkeenyaaf kan akka hojjetaa mootummaa si'ee lama kafalanii kana irratti ilaaluu qabdu. Tokko mootummaan hojjetaa mootummaa tokko birrii 10,000 keessaa gibira kafalee ka'ee kanaaf ta'e irraa immoo added tax jettanii immoo irraa funaanaa jirtu. Uummanni kun miidhamaa jira kun irraa haqamuu qabaadha paartiin koo ijoon paartii kooti. Yoo isinii galee jiraate isiniifis kana malee nuti akka gibiratti ilaalamu kun. Fakkeenyaaf mootummaan dabalata funaanataa jira yookaan immoo hojjetaa mootummaa bilisa godhuu qaba. Sila kafaltanittu lammata kafaluun qabdanu kan jedhu waraqaa eenyummaan kenname fi bilisa ta'uu qabaadha kan koo. Karaa bilaatiin nuti hin beeku garuu amma akka paartii kootitti keessattuu gennootaaf kabaja guddaa qabna. Gennootaaf dargaggootaafis kabaja guddaa qabna. Karoora guddaas finnee dhufnee jirra. Amma paartiin badhaadhina barreeffama irrattis yoggaa isaan dubbisanis obbolummaa jedha. Obbolottummaa kan jedhurree hin kaasan. Kanaaf gennoota gad isin biraa kaaftanii gara dhiiraatti laattanii jirtu kanas immoo hubachuu qabdu. Nuti garuu hojjetaa mootummaadhaaf gibira hin hirrisna. Mindaan yoo nu filatamne mindaan hojjetaa mootummaa hin dabala. Keessattuu gennoonni kafaltiin gennoonni amma kafalamaa jiru kuni hojii gosa tokko hojjetanii keessattuu konistiraakshinii irratti kafaltii gadaanaa fudhatu. Kana hin sirreessaa dhiiraa wajjin qixee hojjetu qixxee kaffalamuufi qaba kan jedhu qabna. Karaa biraatiin nyaata ijoollee irratti taaksii amma godhamu guutummaan guututti bilisa godha. Karaa qulqullina eeguudhaan kan laale karaa gennootaanis karaa ijoollee xixiqqoo daa'immaniifis illee isa sirreessa. Magaalota keessatti yoo nu filatamne bakki qulqullina itti kennamu bakka bakkatti hojjennee namni fedhiidhaan dhaqee mana namaa kadhatee qulqullaa'uun qaba jedhee nama kadhachuu hin qabu biyya isaatii biyya guddittii kanarratti itti fayyadamu akka godhu ni goona.
kara biratin daldaltoonni liqaa akka argatan gargaarsa akka argatan gabaa in barbaadnaaf qotee bulaan qotee kaa'ee midhaansaa akka gaaritti akka gurguratu yoo barbaade immoo gabaa barbaadnee fi gara biyya alaatti gurgurate of fooyyessuu akka danda'u kana ni goona gibira xixiqqishoo kan akka added value tax jedhamee akka vaatii kana funaannee biyya guddisu innee kan akka badhaadhinaa yaannu nuti biittii kun guddachuu kan dandeessu faaktoruuwwan guguddaan dhufanii biyya kanatti ijaaramanii namoonni fedhiidhaan gibira akka kafalan ummanni gibira gaafa kafalu lammummaatiif malee ummata iyyessarraa funaannee biyya guddisna innee yaada akkanaa hin qabnu hibir Itoophiyaa yoo fidattan nagayaa biyyattii irratti ni hojjennaa yaada namni hunduu yaada isaa gara gabaatti akka dhiyeessu hin eeyyamnaa fi wal bira teenyee dubbannee yaanni kan koo caalaadhaa yaanni kan kee gadaanaadha kan jedhu kana haaqnee yaanni hunduu kan biyya guddisuudhaa walitti dhufu innee duraa duuba isaa ilaallee yaanni amma hojjetamuu qabu amma hojjennee yaanni gara dudubbaatti hojjetamuu qabu gara dudubbaatti walii gallee biyyattii kana biyya nagaa biyya lammiin fedhiidhaan gammachuudhaan itti jiraattu ni goona innee yaanna kanaaf mallattoon filannoo keenyaa habaaboo keelloo daraaraa fulbaanatti biqiluudhaa isa filachuudhaan nagaa biyyaa fedhi akka fedhi keessatti jiraachuu akka filattan isiin gaafadhaa galatooma. Tolee daqiiqaan isin ramadames xumurameera. Paartileen arfanuu galatooma egaa yaada godunfaas dhiyeessitaniiti kan isin jirtanii egaa mata duree galii walitti qabuu fi sirna daldalaa ilaachisuudhaan walfalmiin har'a qophaa'ee kana fakkaata ture OBN marsaa saddeettaffaa har'aatiin. Wal falmitoota paartii afur gidduutti falminni geggeesses kanumaan xumurameeti kan inni jiru. Paartii sochii bilisummaa Oromoorraa obbo Tushaagar Araggaa, paartii Hibir Itoophiyaarraa Injinar Zallaqaa Radii, paartii Badhaadhinaarraa Aadde Maskaram Dabbabaa, paartii Tokkummaa Biyyaalessaa Itoophiyaarraa Paastar Bayyanaa Dassaaleny asitti argamtanii naamusa gaariidhaan falmii kana fakkaatu waan geggeessitaniif irra deebi'ee maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Kabajamtoota hordoftoota OBN falmii keenyaarraa. Kanumaan xumuramee jira. Isin falmisiisuun isin duukaa kan ture aan Abbabaa Asiraati. Qophiileen OBN hafan itti fufuu akka hordoftan isin affeera. Galatooma. Nageenyi keenya kan kabajaaf kan jaalalaa bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu. Dhiyaana galgalaa keenya har'a kan jimaata galgalaa eegalleerra. Qonni gannaa bara kanaatiif qophiin taasifamaa jiru maal fakkaata? Daa'imtuu keenya keessatti bal'inaan ilaala daawwattoota keenyaa keessaa iyyuu immoo qonnaa arfaasaa fi